Nuti atti argamnu magaalaa Jimmaa keessattiin oolmaa ispoortii dargaggootaa fi daa'immaniiti. Istaadiyeemiin duuba kootti agartan kun yeroo dheeraadhaa fi taphattoonni naannaa kana hedduun isaanii akka itti shaakalaniif gumaachaa takkaahu tajaajilaa turee jira. Haa ta'u malee dhiheenna kana hawaasni magaalatti naannoo kanattiin konkolaataan akka bulu mijeeffachuun isaa iddoo nuti itti leenji'aa jirru kanarratti dhiibbaa uumeera jechuudhaan daa'imman iddoo kanatti leenji'anii fi akkasumallee namoonni naannaa kanatti arganne ni kaasuma. Akkuma beekamu tajaajila meedaa kanaa kan argatu keessaa tokkodha. Akkuma argaa jirtan meedaan keenya dhoqqee qaba. Makiinaan as keessa oolaa, mannaaraa taaraa. Kanaafuu qaamni ilaallatu kana ilaalee nuuf furuu qaba. Akka dhugaatti jechuudha ijoolleetti asitti taphataa ooluu maal jedhu amma jarriis rakkatanii mannaarichaa as fidanila jarriis rakkoorra jiru natti fakkaatala. Bokkaan yoo akkana roobee jedhu. Amma akka argitanutti amma kwaasii taphachiisuun danda'uudha. Maaliif makiinaan hin galaa hin ba'a makiinachatii finicha balleessaa jira meedacha balleessaa jira tokkotti laficha makiinacha balleessaa jira. Kana jennaan amma jiraniif makiinaa iddee tokko barbaadanii otoo achi godhanii fi akka ijoolleen taphattee kwaasii ittiin guddattu otoo godhanii bareeduu natti fakkaata. Furmaannis yeroo gabaabaa keessatti nuuf kennamuu qaba. Haaromsa isteediyeemii kanaallee taasifamuu qaban yaada namoota nuti dubbifneeti. Duraan akkanan turre bicuu kanarra fooyyaadha. Erga makiinaan as keessaa ooluu jammaree jalqabe immoo akkana dhoqqeteera jechuudha. Alaan waggaa keessatti asittan guddateera. Annan beeku kan mannaaraa ta'ee mitiila. Kan ijoolleen ooltee kwaasii taphattee ooltuula. Iddee ijoolleen daa'imman itti ooltuula. Kana jennaan jiranis as fiduun jira akka balleessa ta'es jechuudha. Yoo rakkatanii fidan miti hamma sanas immoo. Amma giree dura fidan sana torbee tokkoof jedhan amma torbee dabarfateera arginu kun ta'ee jiru. Isa kana immoo takkatu qajeelchuu qabu jedhee yaadala. Itti gaafatamaan waajjira ispoortii bulchiinsa magaalaa Jimmaa obbo Ajaa'ib Abbaamachaa rakkoo fi komiin ka'e sirriidha. Isa kana furuudhaaf yeroo gabaabaa keessatti ni hojjannaa jedhaniiti jiru. Deemee buufata konkolaataa ta'eera kan jedhu wajjiniin ol qabate gonkumaayyu kun sirrii miti jechuudha. Yookaan akkaataa itti ka'etu dogoggora jechuudha. Buufata konkolaataa ta'uun waluun argu jechuudha. Halkan galgala galaa ganama utuu sa'aatii 12 hin gahin akkuma beektan konkolaataa qaxxaamuraa ta'an ta'e baha jechuudha. Ijoolleen guyyaa guutuu taphataa oolcha jechuudha. Kana hojii wal qabate amma furmaanni kaa'ame wixataan booddee konkolaataan as keessa galuudhaan qabu. Isumaayyuu buluudhaafu galuudhaan qabu jechuun murteessaniirra jechuudha. Maaliifii konkolaataa buufanni konkolaataatiif isteediyeemii waliin argu waan ta'eef. Gama kanaan kanaatu kan jiru dirree kanas numatu sisirreessa yeroo dhoodhaan sisirreessaa jira. Akkuma argaa jirtan ijoolleenis irratti taphataa jirti. Dargaggoonni abdii egeree ta'an kunneen fuulduraaf xiyyeeffannoo guddaan nuu kennamuu qaba jechuudhaanis dhaamaniitii jiru. Karoorri koo yoo waaqni na gargaare taphataa kubbaa miilaa ta'uun barbaada. Kubbaa miilaatiin cimee bootan ga'uu barbaadu Liiverpooliin Jimmaa kana keessatti immoo wanti ilaalchisu danuutu jira garuu namni ittiin fayyadamu. Ispoonsariis hin qabnu. Koochiin keenyas nu wajjin maaf laffaa bakka hunda sinnaayinaa garuu immoo amma eeggannaa wanti nu argan. Gama magaalaatiin piroojektoota hedduu qabna nuti. Piroojektoota naannoo 14 qabna. Ispoortestoota andar 30 irraa kaasee ispoortestoota naannoo 500 ol kan leenjaa jiran jechuudha. Deeggarsa teekniikaa naannoo federaalaarraayis naannoo irraayis kan godhamaafii jiru jira jechuudha. Kanaaf. Kun itti deemamaa jira. Sochiin ispoortii magaalaa keessatti akkuma argaa jirtan fedhiinis jira. Amma danda'amaa ta'ettis hojjetamaa kan jirudha.